إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Eegana obboleeyyan keenya, insha Allah khutbaan teenya taarraan tana wanni walii wajjin laallu, insha Allah hanga Rabbiin nu laaffiserra, ni'imaa Rabbii gurguddoo Rabbiin nurratti tola oole tan nuti keeysatti dhiiroo if yaadannee Rabbiif shukrii galchu jirra moo galchutti hin jirru waan jiru insha Allah laalla jechuudha. Kanaafuu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maal nuun jaa? يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Yaa warreen natti amantan, ana sodaadhaa, duutii isinitti hin dhufinii jaa. Haala isin gartee qaalii Rabbiitiin ooltanii bultaniin malee, haala islaaminaa jala butamoo taataniin malee duutii isinitti hin dhufiyya. Kanaafuu ibaadallah, yaa gabroottan Rabbii, inna min a'zami ni'amillaahi, irra guddaan ni'imaa Rabbii tan Rabbiin nurratti tola oolee jiru maal faadha dhiiroo? Sun kami jennaan, irra guddaan ni'imaadha takka fayyaadha, takka gartee rizqii samiidhaa nuu buusuudhaati jechuu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa maal nuun jaa? Wafi samaa'i rizqukum wamaa tu'aduun. Rizqiin teeysanii samiidha jirti, akkasuma ammaas wanni baallama godhamtanii samiidha jirti jechuu. Wanni baallama Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nu godhe jannata waan ta'eef jannanninis samiidha jira jechuu. Kanaafuu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa an'ama alaa ibaadihi, gabroottan isaa irratti tola oolee jira, qanani'ee jira, ni'imaa mul'attuu taatee fi ni'imaa dhokattuu taatees irratti tola oolee jira jechuudha. Ni'imaan mul'attuudha. Ni'imaan mul'attuun takka rizqii adda addaa isaa samiirraa isaa buusee isa razaquu, akkasumatti immaas ni'imaa fayyaadha, ni'imaa hayaata jiruu kana gartee qilleensa bareedaa kanarra jiraachisee ibaadaa keessa carraaqqachuudhaa fi carraaqqachuu dhabuu gabrichaa keessa laaluu kanaa jira jechuudha. Kanaafuu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa maal nuun jaa? Wa in ta'udduu nicmata Allaahi laa tuxsuuhaa. Yaa gabroottan Rabbii, yoo kalakkooytan taatan ni'imaa Rabbii ban lakkaa'uu hin dandeeysanii. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akkasumaa wajjiinuu ni'imaa tuulaa tana gabroottan irratti tola oolee, tola oolinsa guddaa kanarratti tola ooluu wajjiin isaan gartee quba qabaachuu dhabuudhaan wajjiin lagafuurun rahiim, Rabbiin isaaniif araaramaa rahmata heddummaataa tahee jiraa je. Kanuma isaan ni'imaa inni irratti tola oole kanarra galatan galchine, ni'imaa tuulaa Rabbiin irratti tola oole kanarra gabroottan galatan galchine, ka shukrii dagatanii jiran kana akkasumaanummaas isaaniif araaramaa rahmata isaaniif godhaadha ta'eya. Alaa dhagayaa, wa inna min a'zami ni'amillaahi, irra guddaan ni'imaa Rabbii ta mul'attuu taate lubbuu teeysan keeysattii fi akkasumatti immaas maatii teeysan hunda keeysattuu mul'attuu kataatee fi dhokattuu kataate hedduu jira yaa. Akkasuma rizqii adda addaa isin irratti tola ooluu kana keeysattiis ta mul'attuu taatee fi ta dhokattuu taate hedduu jira yaa. Akkasuma yaa gabroottan Rabbii, wanni isinirra jira, ni'imaa Rabbiin isinirratti tola oole kanarra galata galchuudhaatu isinirra jira yaa. Rabbii kanatti isinirratti tola oole kanaaf galata galchuudhaatu isinirra jira. Kanaafuu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Nabi Muhammadiin maal jaa? Alam tara anna Allaha, yaa Muhammadow, sa beekomsi keen geenye yokaawuu mee ji'iin alaa, anna Allaha, Rabbiin, anzala min assamaa'i, samiirraa rooba buuseeti dachii tanarraa mayra isinii magarsee, waan beeyladaan teeysan ittiin isinii jiraattuu fi waan isin ittiin jiraattan hundaa'u Rabbiin samiidhaa rooba buusee dachiirraa isinii magarsuu kanasa beekomsi kee ittiin geenye? Beekomsi isin kana hunda laaltanii beekomsa Rabbiitii fi dandeeytii Rabbii kana hundaan hin dhugoomsitanii jiyya. Kanaafuu ibaadallah, yaa warra Rabbitti amantan, laqad kaana Allaahu, Rabbiin tahee jira, kanurratti tola oolu tahee jira, jiruu teenya keeysatti waan jiraannuun hundaa'uu kanurratti tola oolee jiraatu ta'e. Kanaafuu ni'imaan Rabbiin nurratti tola oole jiruu teenya tana umrii dheertuu nu jiraachisee. Akkasumatti qananii adda addaa nurra qanani'uun kun hundinuu ni'imuma Rabbii irraa lakkaawamaaya. Kanaafuu kana hunda irrattuu yaa gabroottan Rabbii galata Rabbiif galchaadhaaya. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gabroottan isaa kana immoo yogguu Rabbiin irratti tola oolee irratti tola ooluu kanaa wajjin ka galata Rabbiif hin galchine yogguu ta'e maal godha gabroottan Rabbii kana? Wanabluukum bisharri wal khayri. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ni mokkora. Hamtuu adda addaa itti fiduudhaanis ni mokkora, gaarii isaanii fiduudhaanis ni mokkora jechuudha. Maaliif jennaan akka isaan laalaniif jecha yookaan akka isaan beekaniif jecha nuti gara Rabbii deebinee gaafatamuu teenya akka isaan beekaniif jecha isaan mokkoree kanaan isaan yaadachiisa yaa. Kanaafuu yaa gabroottan Rabbii, falaw baqiyal insaanu ilmi namaa kun osoo hafe maal irratti ni'imaa Rabbiin isaaniif tola oole kanarra shukrii godhuu irratti gizee hundaa'uu osoo hafaa ta'e gizee hundaa'uu ka galata galchu ta'e Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ni'imaa isaaniif kenne takkallee waan raanoofu yaa. Maaliif jennaan la'in shakartum la aziidannakum wa la'in kafartum inna azaabii la shadiid. Yoo ni'imaan isinii kenne kanarra akka galata naaf galchitan taatan isiniifin ida'a, yoommoo ka galata naaf hin galchine taatan ammoo isin qixaaxuun kiyya hafinsa hin qabu jee jira jechuun Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Kanaafuu cibaadallah yaa gabroottan Rabbii garii namaa Rabbiin irra qanani'ee qabeenya gurguddaatti kennee qabeenya gurguddaa keessatti if dagachiisa. Garii namaa immoo irraa qabeeti qadri qadriidhaan qixxee inni itti keessatti if yaadatuun akka inni keessatti if hin irraanfannetti Rabbiin isaaniif kennaaya. Maaliif? Rabbiin subhaanahu wa ta'aala itti bal'isee nama hundaa'uu qabeenyatti gad lakkisuu numa danda'a jechuudha. Maaliif akkana godha jennaan Rabbiin hikmaadhaaf akkana godha jechuudha. Beekumsa isaatiin akkana godha akka gabricha sanii tolu Akka gabricha sanii tolu waan beekuuf akkas godhaaya. Maal je Rabbiin subhaanahu wa ta'aala walaw basata Allahu rizqa li'ibaadihi Rabbiin gabroottan kanarratti osoo bal'ise ni'imaa tanarra gad lakkisee kara hundaanuu dhiyaa fi bahaa fi kaabaa kibbaan irra gad lakkise roorrummaadha dalaga duniyaa tanarratti roorroo adda addaatiin dalaga akkasumatti immaas jallina adda addaatiin dalagaaya. Kanaafuu Rabbiin kana beekaayi irraa xiqqeeysa. Walaakin yunazzilu biqadarin qixxe qixxeedhaan qixxee silaa inni keessatti if yaadachuu danda'u qixxee inni qabeenya san itti jiraachisuu danda'uun Rabbiin isaaf kennaya. Waan beekuuf jecha. Maaliif jennaan innahu Rabbiin bicibaadihi gabroottan isaa kana khabiirun basiir. Niis ni beeka, xabi'aa isaaniitis ni beeka, isaaniis ni arka waan ta'eef kanaaf Rabbiin akkanatti itti kennaaya. Kanaafuu yaa man an'ama Allaahu alayhi yaa nama Rabbiin irratti tola oole qabeenya guddaadhaan shukrii Rabbii hin dagatin. Yaa nama immoo Rabbiin xiqqo xiqqoon itti kenne yookaan jireenya isaa keessatti jireenya qal'aa yookaan jireenya laafaa isa jiraachise immoo gara Rabbii deebi'uu irraa hin dagatiniya. Maaliif Rabbiitu akkasan Rabbiitu naa katabe jettee itti amantee qeebaluu irraa hin deeminiya. Cibaadallahi yaa gabroottan Rabbii innanaa fi haadhihi layyaam nuti immoo guyyaa arraan tanaa kana keessatti gabroottan Rabbii taanee eega argamnee booda Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waa nun irraanfatu quba qabaadhoya. Maaliif jennaan Qabeenya si gad lakkisuu fi si gad lakkisuu dhabuu keessatti si irraanfateetii miti, qabeenya sirraa xiqqeessuu fi hedduu si kennuu keessatti Rabbiin waa si dagateetii mitiya. Maaliif beekkomsuma isaatiini akka sii tolu beekuudhaaf akkanatti Rabbiin si razaqaa quba qabaadhuya. Kanaafuu ibaadallah yaa gabroottan Rabbii gabroottan Rabbii kana hogguu Rabbiin itti tola oolee tola oolinsa kana keessatti if dagatan Laqad haala balaa'ul jadbi Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan isaan kana if yaadachiisu waan isaan kana if duuba deebisu takka bonatti gad lakkisuu takka roobarraa qallisuu takka akkasumatti gartee balaa adda addaatti buusuu mokkora adda addaa itti fiduudhaat itti fidaaya laakiin ammoo yudhiru gartee ni mul'isa kanaan gabroottan Rabbii kana ni mul'isa. Gabroottan Rabbii kana akka mul'isan godha, iftiqaarahum, xiqqeenya isaanii gartee Rabbi biratti akka isaan xixiqqoo tahan Rabbi biratti akka isaan mul'isaniif akkana godha je. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa wanni gabricha tokko jireenya isaa keessatti waan adda addaatiin isa mokkoruuf maali? Xiqqeenyummaa gabrichi kun qabu Rabbi biratti akka mul'ifatuuf yaa Rabbi kiyya ani gabricha xiqqaataadha. Ani gabricha akkanaati, ani gabricha akkanaati jee xiqqeenya kana Rabbi bira mul'ifatee akka Rabbi irraa rahmata barbaaduuf Rabbiin akkana godha yaa. Akkasumatti immaas Rabbiin ni mokkora. Mokkora adda addaatiin mokkora. Akkasuma immaas ni beeksisa Rabbiin jabeenya isaati isa beeksisa jechuudha. Jabeenya Rabbiin qabu isa beeksisa. Wanni dhufaa hundinuu takka rooba qaqallisuutii fi takka jireenya qaaleessuutii fi akkasumatti immaas takka dhukkuba adda addaatti fi gabricha fiduu kun hundinuu maali jennaan, akkuma gabrichi kuniif yaadatee Rabbi isaa ammaa amma yayyaadatu isa gootiya. Kanaafuu yaa gabroottan Rabbii, wanni nurra jiru maali jennaan, yoonii fi Rabbiin ni'imaa tana keessatti nurra tola oole shukrii heddummeessuun nurra jira. Yoommoo ni'imaan nurraa qaqallatte, zikrii heddummeessinee, istighfaara heddummeessinee, yaa Rabbi sii qabaatii nuu kenni jechuu heddummeessuun nurra tahaadha yaa. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa maal jedha? Yaa ayyuhan naasu antumul fuqaraa, yaa ummata kanana, yaa ummata kanana, antumul fuqaraa, isin hiyyeeyyiidha, isin miskiina, gara Rabbii deebi'a. Wallaahu huwal ghaniyyul hamiid. Rabbiin isa dureessa gartee faarfamaa ta'e. Gara Rabbii deebiitii harka kee gara Rabbii ol qabiya. Maaliif akkana godha Rabbiin? Duruma Rabbiitii fi ogummaa Rabbiitii fi dandeettii Rabbii tana gabrichi akka aqarraruufi gabricha kana akkana godhaaya. Kanaafuu ibaadallah, yaa gabroottan Rabbii, inna Allaha Rabbiin rahiimun rifannoota heddummaataadha bicibaadii gabroottan saatiif, kariimun arjaadha, ammaas kennaa keessattis Rabbiin akkaan arjaadha. Qaadirun Rabbiin dandayaadha, rahmata samiidhaa nuu buusee dachiirraa nuu magarsee akkasin ni'imaa adda addaa nu sooruu irrattis dandayaadha. Rabbiin akkasumatti immaas jabaadha. Rakkoo takka eega nurra fide gartee nurraa furuu keessattis jabeenya isaa isumaa qabaaya. Kanaafuu yaa gabroottan Rabbii, wanni nurra jiru maali jennaan, qaalii Rabbii godhuu, zikrii Rabbii godhuu, shukrii Rabbii godhuun nurra jiraaya. Maaliif jennaan, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hogguu mokkora tokko fidu maaliif fida jennaan, akka gartee gabrichi kheyrii keessatti tahuufitti fida, sababaa kheyrii gabrichaa godhuufitti fida, yookaan immoo sababaa fatanaa gabrichaa godhuufitti fida jechuudha. Rabbiin hogguutiinii fi gabrichi tokko irratti tuqaa takka fidu, dhukkuba haa ta'u, laafina garagaraa haa ta'u, akkasumatti gartee waan gabrichi kun silaa ittiin miidhamu yookaan waan miidhaa ta'e argama hunda Rabbiin wanni itti isaa fidu isatti fiduuf, takka gabricha gaarii tola oolinsa Rabbii kana beekee shukrii galchuu laalu, shukrii galchu laaluu fi yookaan immoo fatanaa isa fatanii ka fatanaa kufuu fi ka fatanaa bahu laaluuf jecha Rabbiin itti fidaya. Kanaafuu ibaadallah, Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala arjaadha. Arjummaan isaa bal'oodha, akkasumatti immaas qixaanni isaatis jabaadha jechuudha. Arjummaan isaa bal'aadha, nama toloo oole irratti, nama gartee gara Rabbii deebi'ee gara Rabbii harka kennetti tola ooluu irrattis arjummaan Rabbii bal'aadha. Nama immoo Rabbi irraa garagale qabinsisaa jabaan itti dhufuun dhugaadha. Kanaafuu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa maal nuun ja'a? Yaa gabroottan Rabbii, wanni niin an isinii dhaamu ana sodaadhaa, namni na sodaate immoo cinqii hunda jalaa'u ni bahaaya, akkasumatti rizqiillee gara inni irraan eegganne irraa inni isa razaqa jee jira. Kanaafuu akkaan gara Rabbii haa deebinuuya. Yaa gabroottan Rabbii, alaa dhagaya, wa inna min a'zami ni'amallaahi, ni'imaan gurguddoon Rabbiin nurra tola oolu hedduudhaa je. Maaliif jennaan, kan inni nurra tola oolu jiru nuti shukrii dagannullee kan inni nurra tola oolu jiru hedduudha jechuudha. Kan nuti gartee zulmii adda addaa keessa jiraannu tola oolinsi isaa nurra bu'uun hedduudha. Ammoo inni nu qabuun takkeedha jechuudha. Rabbiin nu qabuun takkeedha yaa. Maaliif, akka gartee nuti silaa maasiyaa adda addaa keessa oolluun, badii adda addaa keessa akka nuti oolluun osoo nu qabe silaa jiraachummaanuu waan malu jechuudha. Kanaafuu Rabbiin hanqi inni nu qabu xiqqaadha, hanqi inni nurra tola oolu hedduudha yaa. Kanaafuu wani nurra jiraa maali jennaan, jiruu teenya tana har'aan tana jiru tana keessatti qaalii Rabbii goonee tuma jiraachuudhaan nurraa barbaachisa jechuudha. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Kanaafuu ibaadallah, yaa gabroottan Rabbii. Wahaada laataar faanti mul'attuu taate gabricha irratti, gabrichi gartee ni'imaa Rabbiin irratti tola oole shukrii godhee, eega shukrii inni godhee booda aasaarri isarra mul'atu Rabbiin isaaf dabaluudha jedhe. Eega inni shukrii godhee booda, aasaara shukrii booda wanni gabricha irra dhufaa maali jennaan, ni'imaa san Rabbiin isaaf dabaluudhaaya. Yooniif immoo ni'imaa sanirra galata Rabbiif galchuu baatee shukrii ka dagatu taate maali jennaan, aasaarri isa dhufu maali jennaan, qixaaxaatutti dhufaaya. Kanaafuu warra qixaaxa warra qixaanni isaanii dhufu osoo hin ta'in, warra gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sababa shukrii galchuutiif isaanii fide Rabbi nu haa godhu. إن الله تعالى ربين ولانا ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ni'imaa takka gabrootan tokko irratti tola oolee, eega ni'imaa kana walitti diriirseef booda waa karraa jijjiiru hin taane. Ni'imaa irratti tola oole san karraa jijjiiru waan taane, hammamitti hamma gabrichi suniif jijjiiru jechuudha. Yookaa'uu roorroon hojjechuu, yookaa'uu zulmiin hojjechuu, yookaa'uu shukrii dhiisuu, yookaa'uu immoo boona adda addaa hanga inni ittiin fidatutti Rabbiin isarraa waan jijjiiru. Maaliif jennaan, wa inna Allaha Rabbiin samiicun aliim. Dhagayaadhaa beekaadha, akkaataa gabricha sanii hunda waan beekuuf jecha, eega ni'imaa san irratti irra bal'isee inni karaarraa maquusaa beekeen booda Rabbiin qixaaxatti fiduurra hafinsan qabu jechuudha. Kanaafuu ibaadallah, yaa gabroottan Rabbii, haa dammaynu, dagamuu hin qabnu. Ni'imaa Rabbiin nurratti tola oolu jiru kanaan dagamuu hin qabnu. Haa dammaynu, lubbuu teenyaas haa dammaysinu, lubbuu obboleeyyan keenyaa hundaa'u haa dammaysinu jechuu. Jiruu teenya tanarratti maaliin jennaan, ni'imaa Rabbiin nurratti tola oole tanarra shukrii galchuudhaan, iimaana keenya jabeeyfachuudhaan haa dammaynu. Akkasuma ammaas maasiyaarraa fagaachuudhaan lubbuu teenya haa dammaysinu, obboleeyyan keenya hundaa'u haa dammaysinuu yaa. Maaliif jennaan, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa maal jedha? Waloo anna ahlal quraa aamanu, warri mandara tokko osoo amananii, wattaqow, Rabbi sodaatanii, lafatahnaa alayhim barakaatin min assamaa'i. Eega isaan gartee anatti amananii, ana sodaatanii, ni'imaan isaanii kenne hundarra shukrii kanaa galchan taanaan, barakaa samii fi samiirraa isaanii buusee, dachiirraa isaanii ol baasee isaan qananiisu malee waan taane je. Yooniif immoo Rabbiin samiirraatti gallakkisee barakaa gabbuusee fi dachiirraa ol baasee fi isaan qananiise, walaakin kadhabu, akkasii wajjiinuu isaan ni'imaa tana gartee Rabbiin nuu kennee tana gara Rabbiitti hirkisuu dhiisanii yoo ka kijibsiisan tahan, achii booda isaan nuti ni qabna. Bimaa kaanuu yaksibuun, sababa waan isaan dalaganiif jecha isaaniitii fi dalagaa isaaniitiin waan isaan mul'isaniif saniif Rabbiin isaan qabnaaya. Rabbiin sami'uun aliimi waan ta'eef, ni dhagaya, ni beeka waan ta'eef, akkasitti isaan qabuun qabuurra danda'a jechuu Rabbiin. Kanaafuu ibaadallah, yaa gabroottan Rabbii, haa heddummeeysinu istighfaara Rabbii, haa heddummeeysinu gara Rabbii istighfaara deebi'uu, haa heddummeeysinu istighfaara dhugaadhaa gara Rabbii deebi'uu, haa heddummeeysinu istighfaara qalbii irraa ka'e, ka dhuguma qalbiin gartee dhugaadhaan istighfaara deebitu san gara Rabbii istighfaara haa deebinu. Istighfaara arrabuma qofaan jennu osoo hin ta'in, ka qalbiidhaa sanaa gara Rabbii deebinu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala maal nuun jee jira? Tuubuu, gara Rabbii deebi'a, Rabbii kana gara Rabbii deebi'a, Rabbiin kun Rabbii dhugaati, isa gartee rizqii harkaa qabu, isa bal'ina harkaa qabu jaati gara Rabbii deebi'a. Yoo isin gara Rabbii dhugaan ka deebitan taatan, samii Rabbiin ni ajaja, samiirraa isiniif erga, rahmata samiirraa isiniif gabuuseeti, rahmata gartee dawwamaa ta'e yookaan wal faana deddeebi'aa ta'e isiniif buuseeti, dachiirraa mayra bareedaa isinii magarsee isin qananiisa waan ta'eef, ni'imaa Rabbii tan azkaara gartee maan tana istighfaara gootan kana istighfaara arrabaa osoo hin ta'in istighfaara dhugaadha istighfaara godhaa jedhe. Maaliif jennaan, faqultu astaghfiruu rabbakum innahu kaana ghaffaara yursilis samaa alaykum midraara. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala yoo isin istighfaara heddummeeysitan taatan, akkasumatti isin irratti tola oolinsi isaatiin ni heddummaataaya. Cibaadallah, yaa gabroottan Rabbii, innal ghaytha, roobni kun, roobni walit dhaabbachuu dhabuun, yoo roobni tokko argame roobni obboleeysa tokko kakkasii qabu argamuu dhabuun maaliin argama jennaan, bisababi dhunuub, sababaa badii teenyaatiin argamaaya. Sababaa badii teenya ta adda addaa, dhokattuu fi mul'attuu kataate, xixiqqoo fi gurguddoo kataateeni argama. Keeysaa'u takka zulmii gabrichaa fi gabricha hidduudha. Akkasumatti immaas miidhaa gartee gabrichaa fi gabricha hidduu, miidhaa Rabbii fi gabricha hidduu xixiqqoo fi gurguddoo siidhaatiin argama. Kanaafuu yaa gabroottan Rabbii, wani nurra jiru zulmii adda addaa irraa dhiisuu qabna. Akkasumatti waan badii ta'e, maasiyaa adda addaa irraa akkasuma fagaachuu qabna. Yaa ibaadallah, yaa gabroottan Rabbii, innal maxara, roobni harka Rabbii jira jechuudha. Roobni kun harka Rabbii jira. Adaduma isin istighfaara heddummeessitaniin, suduuda fiitiin, namuu dhuunfaaf dhuunfaa isaatiin, adaduma namuu gartee istighfaara heddummeessuun, adaduma maasiyaa irraa fagaatuun, adaduma ammaas akkasitti Rabbiin kun arjaadhaa nuuf kenna jee gara Rabbii harka ol qabachuu gabroottaniitiin Rabbiin waliin namaa dhaabaa je. Kanaafuu wani nurra jiru akkaan istighfaara heddummeessuudha qabna, gabroottan Rabbii. Alaa salluu wasallimu ala almabuuthi rahmatan lilaalamiin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم، إن عذابها كان غراما، إنها ساءت مستقرا ومقاما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما.